Anaan haadha ijoollee isaa dhiisee barattuu isaa fuudhe. Maqaan kiyya Biqiltuu Lalisaan jedhama. Kan inni dhaladhee guddadhe magaalaa Gimbii keessa ture. Ani barnoota kutaa gadi aanaatii kaasee hanga kutaa 12ffaatti achuma magaalaa Gimbii taa'een xumure. Sana booda barnoota kolleejjii barachuuf gara magaalaa Naqqamteen dhufe. Achitti mucaa tokko waliin jaalala jalqabne. Jaalalli keenya gara bultii ijaarrachuutti itti nu jijjiirame. Anis barnoota kolleejjii koo ergan xumuree booda mucaa kana waliin bultoo ijaarranne ittiin heerume. Maqaan mucaa kanaa Caalaa Kumsaa jedhama. Caalaa waliin yeroo kolleejjii turre jaalala kana hin jedhamne guyyoota babbareedduu waliin dabarsineerra. Caalaan amala qabeessaa fi simboo kan qabudha. Inni mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa magaalaa Naqqamtee keessa barsiisaa gosa barnoota keemistirii ture. Ani jaalala san jaameen isaaf jilgeenfadhe. Isa waliin jiraachuu jalqabne. Ani yeroo xiqqoo booda barsiisummaa argadhee gara magaalaa Baakkotteen dhufe. Osuma jaalalaan waliin jirru ani daa'ima hangafa Naatolii nan danda'e. Naatolii daheen Caalaan as gara Baakkootti jijjiirame. Iddoo tokko waliin hojii barumsaa hojjechuu jalqabne. Naatoliin dhalatee barnootaa gaafa ga'u mana barnootaa galcheen lammaffaa ulfaa'e. Ani ulfaa'een gaafan jiru Caalaan anaan akka hanqaaqutti na qabatee seeraan na kunuunsa. Anaanis ta'e Naatolii sirriitti nu kunuunsa. Halkaniin ka'ee ciree hojjetee uffata miiccee gara barsiisummaa isaa deema. Keessumaa kan na jalaa hin banne yeroon da'umsa koo na jala ga'ee miidhaa inni na waliin arge yoomillee hin dagaddu. Onnee isaa qulqulluu na jaallata. Ijaafillee na hin amanu. Kunuunsuma isaan mucaa lammaffaa dubaraan dahe. Dubara argachuu kootti baay'ee gammadeera. Dhiira tokkoo fi dubara tokko qabaachuun koo gammachuu koo adda naaf taasiseera. Caalaan koo anaaf abbaa manaa koo osoo hin taane abbaa koodha. Inni ormayyuu natti hin fakkaatu. Miidhama Caalaan sababa koon arge hundasaa yoon dubbadhee xumuruu dadhaballee akka haadhaas ta'ee gaafa da'umsa koo akka obboleessaas ta'ee gaafa yaaddoo koo obboleettis ta'ee icciitii koo naaf ta'ee gammachuu dachaan naaf dabalee anaan na dhuunfate. Caalaan har'a yoonarraa adda bahee iyyuu seenaan isaa na jalaa hin badu. Caalaa garuu maaliif akkas na goote? Osoon si jaaladhu obsa siif dhabu atis osoo naaf dhabdu maaltu si tuqee? Ijoollee keef anaan bakkeetti nu gattee jireenya kan biraa maaliif filattee? Ergan mucaa ishee dubaraa dahee booda ati natti jijjiiramuu jalqabde. Na faana taasisee haasa'uufillee yeroo dhabde. Garuu kuni maaliif ta'ee? Ani sirra oftaa yeroo fidhasiin jedheen amala haaraa natti fidde obsaan fudhachuun jalqabe. Ati garuu irra dabartee wanta sirraa hin eegamne raawwachuu jalqabde. Suuta jedheen gaafan duuba kee qoradhu akka ati barattuu kee jaallatteef ishee waliin akka ati yeroo kee dabarsitu irraan ga'e. Guyyoota baay'ee walitti buunee jaarsummaa kaawwannee araaramne. Isan argees ta'e isan irra ga'e osoo hin dubbatiin si waliin jiraachuun filadhe. Si dhabee jiraachuun anaaf du'a waan ta'eef. Ati garuu mucaa kee Naatoliif boontuu kee dhiistee deemuu filatte. Osoo ani sitti hin balleessin na jibbitee adda walirraa baana. Nugaa naan jettee sammuu nama deessite. Yerichatti himimmaan kana hin jedhamneen harcaase. Of miidhuufillee yaadeen ijoollee koof jiraachuun qaba jedheen obsumaan yaada keen fudhadhu. Anaan na ajjeesitii kan biraa fuutee jiraatta siin jedheen gaafan sitti deebisu ati mana gadi lakkiftee anaaf ijoollee kee dhiistee adeemte. Barattuu kees fuute. Ishee waliin bultii kan biraa ijaarte. Na dhiistee deemuu keetti yoon miidhames ijoolleen koo lamaan miidhama koorraa na fayyisuu danda'aniiru. Erga ati addanarraa baate barattuu keef jettee erga nagante yoon si dhabes jaalala keen bakka kan naaf bu'an ijoollee naaf laatteetta. Har'a anaaf ati walirraa fagaannee adda baaneerra. Garuu har'allee sin jaalladha. Sababa abbaa ijoollee koo waan taateef olmaa kee hin dagadhu. Ati nama biraa yoo filattes ani gammachuu kee yoo ta'e siifan gammada. Ani ijoollee koo qabadheen haala gaariin gammachuudhaan jiraachaa jira. Si qofaa dhabne malee. Ati immoo filattee adeemte waan ta'eef amma jaalalli kee na keessaa badeera. Olmaa kee qofaatu na bira jira. Achumatti gammada naaf ta'e. Ana haadha ijoollee kee duraanii Biqiltuu Leellisaa magaalaa Baakkoo irraa. Ashama akkam jirtu dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa irraa qophii keenya irraatiin akkasiin waaqayyabattan abdiin keenya guddaadha. Egaan iddoo hir'inaatti akkasii yaadannoo firtan iddoo jajjabinaatti akka nu jajjabistan isiniin jenna. Ergaa keessan warreen nuuf erguu barbaadan karaa lakkoofsa teelegiraamii duwwaa 965 48 96 13 nuuf erguu dandeessu. Akkasuma chaanaalii keenya subscribe, share, like, comment gochuun akka nu deeggartan isiniin jenna. Qophii biraan galgala keessa hamma deemnutti oolmaa gaarii.